Asham harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota abbaa dhugaa abbaa haqaa sheekaa abbuutaa baga nagaan nu dhageeffattanii arra duriyyee kashlabbee gartee kophee takkaan jijjiirratiin tan Suudi Arabiyaatti loon gurguree biyyaa bahe Suudi Arabiyaa kophee jijjiirrate kanarraa dubbachuu dhufne akkuma beekamu baga dhugaan teessan baate baga dhugaan teenya baate hundinuu dheengadda kophaa teenya dhaabbannee wanni tun jaawar bakka buutu yoo ta'es sheeyxaanticha daablos abiyyi jedhamu bakka buuti malee jaawar nama dhiiga nama dhuguu nama ilma miskiinaa qalu hin deeggaruusi akka namni sunilleen isa deeggaru hin barbaadu jeetiin ture lakkii isaa ergata isaa maarree godhata jecha turtanii jechuudha. Wanni jaawar maqaa dhawattee maqaa jaawariin naggaduu turteef jaawar kana namni jaalata. Jaawar kana qimama. Jaawar kana gartee Oromoo biratti sukkara. Miidiyaa isiitittiin oowwifachuu deemtii jeetiin isinii dubbachuu ture. Isin hundinuu wanni isin jaawar profaayila godhattuuf wanni isin jawwee jettuuf miidiyaa isiitti gartee vaaraala baafachuu deemtii jeetiin isin himee ture. Arra kunoo akkuma beekamu yeroo jawween gartee gannaqu lakkii nuti abbaan keenya abiyyi mootummaan keenya abiyyi mootummaas ka qabu abiyyi maarrees ka qabu abiyyi abbaa isaanii faarfachuu seenanii jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baga dhugaan gabbaatee jechuudha. Baga dhugaan gabbaatee. Baga wanni nuti amata meeqa isiniin jechaa turre jawwee waan kanarraa naxa rabbi sodaadha qabrii teessanii dhaba jawwee waan kana keessan jiru jennee kan isin waywaachaa turre baga gartee afaan sheeyxaanotaatiin ilmaan sheeyxaanaa sheeyxaantichaa galanii jechuudha. Kanaa booda yakkamaan seeraan gaafatama. Jenosaayidii takka. Jenosaayid jechuun gosa takka amantii takka maqaa dhoyitee namni tokko haaduu mileenni tokko haaduu jenosaayid jedhamti akka seeratti. Warri gartee waraqaa seeraa qabu ha biyya seeraa keessa jiru deeninnatumaa fi biiroo FBI qabsiiftaa jechuudha. Ifiin jala deemanii viidiyoo isaatii fi waa hunda oggii qabsiiftee maqaa guutuu wajjin waan inni haasee wajji yakkasaniif itti gaafatamummaa dhaleessanii jechuudha. Ha biyya Arabaa immoo biyya keessaayis mootummaa wajjin akka gaarii dalagaa jirra jechuudha. Ijoollee mootummaa keessa jirtu, ijoollee Oromoo, ijoollee quuqama sabaa qabdu akka gaariitti ganda isaanii, iddoo isaanii yoo isaan du'anillee maatiin isaanii sadarkaatti gaafatamtutti irra dalagamaa jira jechuudha. Arkuuf teessan rizaaltii waan kana sigale yoo namni gartee guyya tokko waan san sheer godhee ofirratti itti nadaamuu baate qabaanaa ta'ani sigale. Hanjamaan hin jiru kanaa booda dhiin ilmaan Oromoo bilaashii miti. Dhiin ilmaan Oromoo wayyaan hin gannaqamee bilziqinnaan gannaqamee Oromoo ergamtuun bilziqinnaatis Oromoo fakkaattee Oromoo keessa dhuftee dhiigalmaan Oromoo dhiiga miskiinaa gadi nayitu jechuudha. Namni maqalamu kun Arsirraa isumaan beeku, Harargerraa isumaan beeku, Wallorraa isumaan beeku. Miskiina gartee ifiifuu karaa deemee kuulii godhatee if gargaaruu deemu jechuudha. Miskiina kanaaf namni sagaleen taane, miskiina kanaaf namni hin dhaabbanne namaa miti. Sigale. Keessaa fi alaa wal qabanne qushaasha tana meelaalaa waan saganta wanni kun pirogiraamaan deemu yeroo dhumaatiin Oromiyaa keessatti taate yeroo hunda biyya Arabaatii dubbiin kaati. Meenuma hordofa dhumaatii durirraa qabi hagata guyyaa irraa tanatti mee yeroo akkam kaate jiif gaafadhu yaa saba koo yaa lammiitoo. Sigale. Wanni ma erge mastermindiin duuba jira. Amma wanni qocoonyi gartee minniin asirraa betetti jettu tun ergamtuudha waa takka irraa quba qabaachuu dhabuun malchiisa. Mastermindiin duuba jira jechuudha. Gaafa nuti imbaasii gaafa mucaan Harargee lafarraa harkifamu makiinaa imbaasiitiin taargaa imbaasii Itoophiyaa qabuun lafarraa harkifame guyyaa jennu way waan abiyyi jibbitanii fi waan mootummaa jibbitanii fi balaa jechuu turtan. Arkuuf teessan qorannaan eegalamte gabba'uu teessi takka gabba'uu teessi ni arkitan. Saniifuu tan akka gaariitti xiqqaa guddaan keenya dura dhaabbannee bee magan jechuu qabna. Sheer walii godhaa.
nagaan na jiraadha.